Alaabaan ABO alaabaan uummata Oromoo faajjii qabsoo bilisummaa Oromooti noolee waaqootiin. Qabsoon kallachi qabsoo bilisummaa Oromoo ABO'n gaggeeffamaa turee fi jiru qabsoon uummanni Oromoo bal'aan alaa fi keessaan irree tokkoon wal ta'uun gaggeessaa turee fi jiru qabsoo bilisummaa sabaa fi walabummaa biyyaati. Qabsoon har'aan tanaa Oromoo miliyoonotaan dammaqsee gaggeeffamaa jiru kun qabsoo har'aan tana ijaaramee kurfeeffamee sadarkaa ammarra jiru kanarra ga'e osoo hin taane qabsoo bu'aa bayii hedduu keessa qaxxaamuruudhaan dhufe. Qabsoo gootonni Oromoo kumni kitilni itti qabsaa'uun dhiigaa fi lafee sabboontotaatiin ijaarame handhura jaallawwan kufaniiti. Jaallan kutatoo fi muratoon sabaa kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo tarkaanfachiisaa turanii fi jiran alaabaa ABO alaabaa uummata Oromoo qabatanii kakachuun kan waadaa yookaan erbuu sabaa guutanii qabsootti seenan. Faajjiin qabsoo bilisummaa Oromoo alaabaan ABO alaabaan uummata Oromoo mallattoo waraqaa fi huccuu irratti qalamaan tolfame osoo hin taane eenyummaa uummata Oromoo kan dhiigaa fi lafee goototaatiin ijaarame riqicha bilisummaa fi walabummaati. Alaabaan qabsoo alaabaan ABO alaabaan uummata Oromoo alaabaan dhiigni goototaa wareegamtoota Oromoo keessaan dhangala'u alaabaan magariisni dacheen Oromiyaa keessaan hanga'u alaabaan bakkalchi bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa keessaan ifu eenyummaa Oromoo kan dhiigaan barreeffamedha. Alaabaan ABO alaabaan hadhaan tana uummanni Oromoo alaabaa kooti jechuun eenyummaa hin daddaaqamnee fi hin raafamne taasifachuun onnee isaa keessa kaawwatee deemaa ture. Kan har'a irra isatti ol baasuun fira ittiin gammachiisee diina ammoo dhadhaa ibidda bu'e ittiin taasise alaabaa hiree malee hiriyaa hedduun qabneedha. Hiriyaan alaabaa ABO alaabaa uummata Oromoo qabsaa'ota buleeyyii fi gameeyyii kan garaa biyyee jiranii fi kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo hadhaan tana rarraga bilisummaa irra jirtu dhabamarraa hambisuun itichanii utubanii nuun gahan gootota kabajaa barabaraan faarfamaa jiraatanidha. Hireen alaabaa kanaa shira diinni keessa keenyaa fi diinni inni kaa dhabamsiisuuf dhiitee bariitee aaggammii itti godhu jalaa jaallattoota eenyummaa sabaa uummata Oromootiin fudhatama argate dhalaa dhalatti darbuudha. Alaabaa kana uummanni Oromoo faajjii qabsoo isaa eenyummaa hin laaqamne, hin haqamne, hin daddaaqamnee fi kan barabaraan ilmaan isaa dhaalchisu godhateeti kan raggaasifate. Kanaaf kan alaabaa Oromoo ibsituu dukkanaa guyyaa si dhaabbanne gabrummaarraa baanaa kumni kimnillee du'u kan hafeen gad si dhaabnaa falmaarraan deebinu tarreerra dhaabbannaa jechuun faarsuuf. Anis kanaaf kan alaabaan ABO alaabaan uummata Oromoo faajjii qabsoo bilisummaa Oromooti jedheef waan ta'eefis uummanni Oromoo keessaa fi alaan eenyummaa isaa kan ta'e alaabaa isaa qabachuun falmaa mirga abbaa biyyummaa falmaa bilisummaa fi walabummaa gaggeessaa jirtan. Haasawa afaan faajjii farreen qabsoo bilisummaa Oromoo diinaa fi lukkeeleen diinaa taasisaniif gurra osoon kennin eenyummaa keessaniin boonaa qabsoo gaggeessaa jirtan sochii warraaqsa biyyaalessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaa daran finiinsaa dhaamsa kooti. Tooftaa fi tarsiimoon diinaa fi lukkeeleen diinaa caasaa fi caaseeffama hojii fakkeessuun daandii qabsoorraa isin maqsuuf yaaltu kamuu gurra keessan seenuu hin qabu. Qabsoo gaggeeffamaa turee fi jiru eenyu akka dhabama irraa hambisee fi eenyu akka firii itti godhe
ummanni Oromoo tolchee beeka. Hundaan olitti ammoo baabura qabsoo ummanni Oromoo yaabbatee gara bilisummaa fi walabummaatti ittiin imalaa jiruuf shifeer yookaan konkolaachisaan laayisansii waraqaa konkolaachisummaa akkamittiin akka ittiin imalaa jiru ummanni Oromoo sirritti beeka. Kanaaf warreen qabsoo bilisummaa Oromoo haay baay jechuun keessaa baqatanii fi garaaf bultoonni dhoortoo yerootiif jecha diinaan tishoo oolanii bulan falaa fi mala qabsoo bilisummaa Oromoo ummata Oromootiif kennan hin qaban, qabaachuus hin danda'an waan ta'eef keessaa fi alattis diinnan fira fakkaatanii qabsoo bilisummaa Oromoo dantaa daabboo guyya guyyaa our daily bread godhachuudhaaf dhama'aa oolaa bulan hiluu osoo hin taane haleeluun dhaamsa kooti. Kanneen qabsoo bilisummaa Oromootti shira yaadan cuftuu diinota Oromooti. Diinni laalattu malee hin laallattu. Kanaaf haleeluun dubbii fardiidha. Gadaan gadaa xumura gabrummaati. Yeah.